Sobdee na galaafte wayiin fayya. Obboleessa koo na kootu nan deesini, na kootu nan deesini, kan qabdu sin deesini, duniyaarra jaala obboleessini. Alhamdulillahi rabbil alamin lakal hamdu የቃመ ተጠቀመ ያልቃመ ተለቀመ አለ። Aloo aloo jetti boosilkii moojoo gubbaan tuffatti tanaa jechaa dawwii immaa gubatti jaalalleen teenya dhuftee kunoo damoosa sii fudhatti. ነዓምቱ ቢላ ደሞ Jaalalleen teenya dhuftee damoosa sii fudhatti. akkana. Boleessaan na yaame silkiilee waan na yaame hin beeku cinqiite arran oolu guyyaan kamilkiite. Nin deema bosoosotti annin deema bosoosotti ancituma kanaan jijjiira gorgorrotti kadiirsiiseen laalladhu boorotti boo kadiirsii dhufee laalladhu boorotti kadiirsii dhufee laalladhu boorotti boo kadiirsiiseen laalladhu boorotti. Nin deema bosoosotti annin deema bosoosotti cituma kanaan jijjiira gorgorrotti kadiirsii dhufee laalladhu boorotti. Kadiirsii seenee laalladhu boorotti boo kadiirsii dhufee laalladhu boorotti. አምስቱ በረኛ በድዋ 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 ነው ያለው። አምስቱ በረኛ ምቀኛ ያላም ሀገራችን መዲነተል ሐረር ነች። ምቀኛ ባይበዛባት ኖሮ ወርቅ ነበረ ጨርቅ ሳትሆን። የቅድሙን ግጥም ድገሚልን እስኪ። የቅድሙን ግጥም። ምን የሚለው? መቃብር። የመቃብር ድንጋይ ሲመታኝ አናቴን ያን ጊዜ አወቅኩኝ ከሰው መለየቴን፣ ያን ጊዜ አወቅኩኝ ከሰው መለየቴን። መቃብር ገብቼ ጎኔን ብዳብሰው ከወንጀሌ በቀር አጣሁኝ አንድ ሰው፣ ከወንጀሌ በቀር አጣሁኝ አንድ ሰው። ወዳጅ ዘመድ የለኝ ከጉልበቴ ሌላ፣ ዘመዶቼም ጠሉኝ እኔም ጠላኋቸው። እቺ ጨለማ እማታልፍ መስሏቸው፣ እቺ ጨለማ እማታልፍ መስሏቸው። ለምንድን ነው የከፋሽ? የ40 ቀን እድሌ ነው። 40 ቀን እድሌ ሳይስተካከል ጠማማ እድሌ ሆኖ ከአራት ልጆች ጋር ብቸኛ ሆኜ ወዳጅ ዘመዶቼ ራስ ላይ ተኝቶ ደግሞ ለሱ ብለው ጠልተውኝ ከድሬዳዋ ወደ ሐረር ተሸኝቼ እዚህ ጋር ቁጭ ብያለሁ። ቦታ ያሌለኝ ከርታታ ሆኜ ቁጭ ብያለሁ። መቼ ነው የመጣሽው? ሳምንት ይሆነኛል። እናንተ ምንድን ነው ፊልሙ እኮ 3 ብር ገባ። ፊልም አይደለም እኮ እኛ ሰው ነን። ምንድን ነው ስራ ምክንያቱ? የላችሁም?